Ilmaan Oromoo kabajamoo fi jaalatamoo, ana Abdii Koomeediiti. Akkam nagaa jirtani? Takkaa haga dhadhee hagana ga'e azaaba akkana argeen. Takkaa haga dhadhee hagana ga'e azaaba akkana argeen. Obboleeyyan kiyya, aduun akkuma beektan shaayii danfisti jechuudha. Akkuma agartan hadhaan tana gaggabee ka'e jechuudha. Gaggabee sa'a tokko ol ciisee jechuudha. Sibiila kana akka harreetti nutti fe'an jechuudha, obboleeyyan kiyya. Akka harreetti. Haga bariite kunoo kana guuru jira. Kana mara kophaa kiyya guure kunoo. Kana mara kophaa kiyya guuree jechuudha. Kophaa tiyya kanneen hunda guuree jechuudha. Maal naan jedhee arabtichi an gaggabee ciisee mukni la kunoo luka kanaa amma socho'uu hin danda'u. Luka kanaan kunoo as na dhiiga kanallee agartanii bakka kanallee na dhiigee jira. Jilba kanallee na cabsee jira. Mukni gubbaa sanirraa lafa na dha'e kunoo. La kunoo gubbaa sanirraa as gubbaa na lafa dha'e. Fooqii kana gubbaa jechuudha. An gaggabee lafa ciisa. Arabni maal jetti? Viidiyoo waraabnee TikTok irra gadhiifnaa. TikTok irra gadhiifnaa viidiyoo godhaa jetti. Natti qoosanii jechuudha. An gaggabee ciisaa jechuudha. Obboleeyya kiyya, jiruun biyya arabaa akkana. An takkaadha birrii dhalaallee nyaadhee hin beeku. An takkaa birrii shamarranillee nyaadhee hin beeku. Wallaahi dafka kiyya dalagadhee jira. Garuu addunyaan ibidda diimaa gama jirti jechuudha, obboleeyyan kiyya. Maallaqni ibidda diimaa gama jirti jechuudha. Barbadaa gama. Obboleeyyan kiyya, fitnaa biyya arabaa kanatti arge takkaa argee hin beeku. Wallaahi gaggabee sa'aa tokko ciisee isiniin jedhe of wallaalee jechuudha. Jilba kana mukni na dha'ee gaggabee sa'aa tokko ciisee jechuudha. Kuni bishaanii miti bara. Kunillee bishaanii miti wallaahi. Kun bishaanii miti, fuuraadha jechuudha, obboleeyyan kiyya kabajamoo jaalatamoo. Du'aa nu godhaa mee, rabbiin tana keessaa nu haa baasu, gabrummaa tana keessa. Mee rabbi nu kadhadhaa, dhumannee rabbi nu kadhadhaa. Dhumannee rabbi nu kadhadhaa. Waan harree diidoon baanne baannaa bara. Yaa rabbii kiyya, xiqqoo dalaganii guddoo argachuu nu laaffisi. Yaa rabbi, yaa Allah. Yaa rabbi, dhumanne, yaa rabbi. Yaa rabbi, yaa rabbi. Fuulli keenya dhumatee, qaamni keenya dhumatee, anfaate amma fuula biyyaa dhufeen san warri kiyya osoo biyya gale na beekuu hin danda'an. Ati kennaa miti, sin beeknu naan jedhan. Maali jennaan fuulli dur biyyaa baheen fuula kanaa miti. Qaamni dur biyyaa baheen qaama kanaa miti. Garuu lubbuun jiraachuun qofti hin ga'a. Garuu wanni nu beekuu qabdan, takkaa an ciisallee hin jaaladhu. Ciisuun du'a lammaffaadha. Dalagaa du'uu naa wayii jedhee dalagaa du'aa jechuudha. Garuu dalagaan biyya arabaa warri laafaa jettanii fudhattan laaftuu miti. Laaftuu miti, obboleessoo, daqiiqaa takkaaf hara sin fudhachiisan. Sekendii takkaaf hara sin fudhachiisan. Sekendii takkaaf bishaan obaasuun eeyyama barbaada. Bishaan kana dhuguuf eeyyama malee hin ta'u. Wallaahi Abdii Koomeedii yoo Facebook irraa iyyu. Oman dalaganne oma birrii shamaraa nyaatta. Gurbaati birrii madhalaa nyaatta faana manaan jedhu jira. Wallaahi billaahi birriin dhalaa takka na seentee hin beeku. Wallaahi billaahi tallaahi birrii dhalaa takka harka na seentee hin beeku. Takka Abdii Koomeedii birrii dhalaa nyaatee hin beeku. Akka biyya arabaa kana dhufe waggaa sadii afuriif deemaa jira. Obboleeyyan kiyyaa, garuu alhamdulillah lubbuun jiraatanii dalagachuun bareeda. Wanni beekuu qabdan garuu maallaqni akka salphatti hin fuudhamu. Sibiilli aduu kana keessa, amma aduu keessa jira, laala. Sibiilli aduu kana keessa waddamee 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 harkaan fuunee baannu jechuudha. Harka keenya akka qixxaatti akka chipsiitti nu bilcheessa jechuudha. Akka chipsiitti nu bilcheessee jiraanna jechuudha biyya arabaa kana duuba. Immoo jiruu biyya arabaa kana nama keessa jiraattu beeka duuba, yaa obboleeyyan kiyya. Jiruu biyya arabaa hadhaan tana sibiila baadhee baadhee mukni gubbaa utaalee jechaadha, fooqa kana gubbaa, obboleeyyan kiyya, kun. Fooqa kana gubbaa na dha'ee jechuudha. Kunoo yoo kana maran guurinii maafii fuuluus itti arabni ba'a. Yoo ka ajaja keenya fudhattee kana walitti hin qabinii maafii fuuluus itti laala. Mukni na dha'ee gaggabee ciisaa jecha. Viidiyoo na waraabde TikTok irra gadhiifanna jettee jechuun, wallaahi wallaahi gara jabeen nabbate. Ummanni adiin garaa siin laafu. Wallaahi akkasii obboleeyyan keenya, du'aayii nu godhaa. Rabbi nu haa bilisoomsu. Rabbi biyya abbaa keenyaan nagaan nu haa galchu. Du'aayii ni godhaa obboleeyyan kiyya, dhumanne akkasii. Horaa godhaa, sin jaaladha.